hojjettoota keenyaa akkam jirtu qophii keenya torban darbee keessatti waa'ee hundeeffamuu mana murtii addaa oromiyaati hojii wal qabsiifne mana murtii waliigala oromiyaarraa koree dhaabbii caffee oromiyaarraa biiroo haqaa oromiyaarraa abukaatotarraa qaamota qola fudhattoota adda addaati wajjin marii kutaa tokkoffaa dhiyeessuun keenya beekamaadha. Har'a immoo marii kutaa lammaffaa qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumuraatti mana wajjin turtan kabajaanis naffeerreerra. Galatoma qabxii asintu dubbata amma waa lama. Kabaja obbo Bonaasir waa tokko dubbatu obbo Guyyoodhaaf waa tokko tokko hirmaannaan mootummaa labsii kana ilaalleerraan akka ilaaletti mootummaan haga deemuu qabu hin deemne yaada jedhu tokkoon andarstaandi godhe. Fakkeenyaaf baajata irra manni mootummaan baajata mootummaan akka institushinii kana rikoogneeshinii erga kenneeti baajata dhimmi kun ittiin adeemu ramaduu dhiisuuni akka qaawwaa labsii kana keessatti an ilaaleedha. Meenni kun akkamitti ilaalamee kan jedhamudha. Kabaja immoo obbo Guyyoo immoo abbaa dhimmaati isaan warri mana murtii abbaa dhimmaati abbaa imaanaa cumaatti kenname dhimma kana lafa gakkaa'urratti waan ta'eef dhimmoota manneen murtii idileetiif manneen murtii aadaatti ilaalamuu qabu jedhamanii wajjin wal qabame isin immoo kan irratti nu deebistan dhimmoota hundumaa ilaaluu danda'a isa jedhamu Haayilemi Kaalachi kaase sana. Fakkeenyaaf amma dhimmoonni uumama isaatiin kompilikeetid ta'an baay'ee abbaa seeraa kan rakkisan jiru dhimmoonni ta'u. Dhimmoonni wal xaxaan warra abbootii seeraa dhuma idilee kan rakkisan jiru dhimmoonni wal xaxaan yakka isa ta'u warri roobaa isaas ta'u. Isaan kun immoo tokko carraan oliyyannoo baay'ee dhiphaadha. Mana murtii aadaa isa jiraatti ilaalama carraan oliyyannoo tokkotti jira. Keesiin suni carraan oliyyatanii deemuullee baay'ee gabaabaa ta'ee jira. Keeziiwwan akkasii keeziiwwan ciccimaan kompilikee uumamni isaanii rakkisoo ta'anii kana keessatti ilaalamuuni daangeffamuu dhiisuu isaanii mirga lammiilee dhimma sana mana murtii aadaatti dhiyeeffatan sana miidhuu hin danda'u sana jedhamu kabajoo Guyyoon nu deebistu. Haayilemi Kaalachi immoo gama hirmannaatiin yaada jiru hirmannaa dubartootaati hojii wal qabsiise. Maal fakkaata hirmaannaan dubartoota achi keessatti akkamitti ilaalame kan jedhamu akkam ta'uu qaba kan jedhamu isin lamaan immoo eeriyaa kanarratti yaada wal fakkaataa ilaalleetu dhimma keenyarraa kanaan xumurraa jechuudha. Inni tokko seera gadaa fayyadamaa kan jedhudha kan obbo Guyyoon kaasan manni murtii aadaa kun jechuudha. Anus kan expect goonu isadha. Garuu manni murtii aadaa kun maal jedhaa keewwata 51 irratti manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaa. Seera aadaa bu'uureffachuudhaan hojjetanii jedha. Seera aadaa kam? Seera aadaa Gadaati moo? Seera aadaa Tigraay moo? Seera aadaa Kaambaataati moo? Seera aadaa kam? Kuni seeradha. Ifaan ifatti taa'uu qaba. Magaalota Oromiyaa keessatti ammoo yoo ilaallu sabaaf sablammii hedduutu jira. Innaa akka nuti yaadnutti aadaan Oromoo doominaant ta'uu baachuu danda'a. Seerri Gadaa magaalota Oromiyaa irratti implement ta'uu baachuu danda'a. Mojo yoo deemne seera aadaa kamtu mana murtii aadaa sanarratti applicable ta'a. Seerichis mataa isaatiin clearly hin keenye. Mana murtii aadaa Oromiyaa yoo nan dhaabu seera gadaata apply gootaa jedheetoo ifatti hin keenye. Yookaan immoo seera aadaa Oromootti apply gootaa jedheetoo ifatti hin keenye. Seera aadaa ganda sanatti beekamuu jedha. Gandi suni seera aadaa Oromoo beekuu baachuu danda'a. Randi suni. Magaalaa Finfinneetti yoo dhufne magaalaa sabaaf sablammiin hedduun keessa jiraatu. Gandiif randi nuti keessa jiraannu. Seera aadaa Oromoo seera gadaa Oromoo kan beeku yoo ta'uu baate seerri aadaa hojiirra oolu maalidha? Hawaasummaa isaaniitiin kan isaan baran sana moo yoo waliin jiraatan jireenya isaanii keessatti jechuudha. Isa moo kan apply goonu. Fakkeenyaaf seera hojiirra oolu jedhee keewwata 26 irratti tumee jira. Seera dhimmootaaf rogummaa seera aadaa bakka mana murtii aadichaatti hojjetu jedha. Bakki manni murtii aadaa jiru suni seerri gadaan jiru taanan seerri Oromoon jiru taanan. Duudhaa fi gadaa Oromoo cimsuudhaa fi eenyummaa Oromoo cimsuudhaa fi afaan Oromoo cimsuudhaa fi kaayyeffateetu ka'e kan jennu suni haga barbaannu waan galma ga'u natti fakkaatu. Otoo Black and White seera gadaa yookaan immoo seera aadaa Oromoo jedheetu ka'ee conscious ta'uu danda'a. Abbaan seeraa suni seera kanaan ala waan biraa apply hin godhu jechuudha. Al tokko tokko immoo ganda sanarratti dhimmichaaf seerri rogummaa qabu yoo jiraachuu baate yoo. Iishuu dhufu sana solve gochuudhaaf. Sadarkaa ganda sanitti yoo seerri jiraachuu baate yoo akkuma Oromootti yoo dhabame yoo akkuma gadaatitti yoo beekamuu baate yoo keessattuummoo duratti kaasaa turre I'm sure issuewwan commercial issue ta'an issuewwan baay'ee xaxamaa ta'an hawaasa industrialized ta'eef seerota fayyadan qabaachuu baachuu dandeenya aadaa keenya keessatti African customary law'in laak ni godhu warra jedhaman keessaa kanneen tokkodha.
Kanafu seerota kanan qaban taanan maaridhaan solve gochuu danda'u kan jedhu sirnaan tumamuu qabayyuudha. Kuni akka gaaffiitoo fudhatamee gaariidha fuulduratti fooyyessuudhaaf illee nu fayyaduu danda'a jedhee tayyaadha. Inni biroo manni murtii aadaa yoo dhaabbatu group priority kabachiisuudhaaf access to justice kabachiisuudhaaf kan jedhuudha kan ka'e. Seerri aadaa yoo dhaabbatu ofuma isaatiif waan isa fayyaduuf dhaabbachuu qaba dura. Mootummaan waan isa fayyaduuf otoo hin ta'in falaasamuu maadichaa sanarratti hundoofnee hawaasa sana ceesisuudhaaf empower gochuudhaaf inni duraa kan ta'uu qabu. Isa boodadha dhimmoonni human rights concept waayee group priority waayee access to justice maal mootummaan akka mootummaatti kan irratti hundaa'e isaan irratti waan ta'eef modern law kanneen irratti waan ta'eef maaliif kana gootaa jedhameetoo yoo gaafatamu lakkiyoo hirinan ittiin bulu lakkiyoo pirinsipiliiwwan human rights an ittiin bulu kana jedhu kanaafan kana godhe jechuudhaaf fayyada malee aadaa sanaaf bu'aan inni buusu hin jiru. Kanaaf manni murtii aadaa maaliif dhaabbate yoo jedhamu kan laallamuu qabu falaasama isaatiin laalamuu qaba jedhee tayyaada. Inni biroo kan kabajamoon obbo Guyyoo kaasaa turanii kan jiru beekamtii laachuu bakka hin jirretti ammoo haaraa dhaabuudha dhugaadha akkasuma jedha labsichi. Kuni maalidhaaf ta'edha? Bakka hin jirretti moodela Booranaa maalidhaaf hin fayyadamne? Moodela Gujii maalidhaaf hin fayyadamne? Bakka hin jirretti biiroon aadaaf turizimii gadaa gadi qabee dhaabee organaayiz godhee sirnuma gadaa sana jalatti ammoo hojiiwwan manneen murtii aadaa akka hojjetaman maalidhaaf hin goone? Amma kuni bara uummata iyyuu gargar kukkuta. Tokkummaa uummataa sadarkaa eegsisuu ni miti baay'ee manni murtii aadichaa kan inni hojjechaa jiru. Ani kana naan expect godhu amma fakkeenyaaf ani gosti koo bun'aadha. Sadarkaa gosa kooti sadarkaa bun'aatti wanti tokko erga laalame booda zeen torban kuttaa'eetti deemaa jedhee yaada. Torban kuttaa'ee booda macca booda liibanitti deema dhiifama. Liiban booda maccatti deemaa jedhee tayyaada. Isa booda immoo akkuma Oromootti akka waliigalaatti haalli dhimmi kun ittiin laalamu akkuma obbo Guyyoon jedhanitti gumii yookaan caffeen akka waliigalaatti dhimma kan ilaalu otoo uumame manni murtii aadaa kuniyyuu mataa isaatiin uummata Oromoo iyyuu tokkoomsuudhaaf akka meeshaatti nu tajaajiluu danda'a yaada jedhuun qabaan akka kootti jechuudha. Inni biroo waa'ee gumaati kabajamoo adde Fiqiriin kan ka'e jechuudha. Dhugaadha. Gumaan gatii hin dhabne. Namni araaramuu isaatiin adabbiin salphachuufi danda'a. Garuu akka aadaa Oromootti gumaan guutumaan dhimma xumuraa jenneeti nuti kan beeknu. Malee asiin manni murtii hambayyaa muraasa hojjetee achiin immoo manni murtii aadaa muraasa hojjeta hubannoo jedhu hawaasni aadaa sun hin qabuudhaan amma kanan jechaa jiru. Anaaf adde Fiqiriif salphaa ta'uu danda'a kuni. Hawaasa garuu gadaa kiyya qofan beeka jedhu kan akka amma obbo Guyyoon ibsanii kanaaf ulfaatan. Gumaa kiyya achitti gumaadhaan dhimma koo xumuradhee fixee jedheetoo bakka amanitti deebi'ee yoo adabamu adabbiin salphatuufillee dhiifamaan ba'ullee kontiraadikshiniin garuu uumamee jira. Because sense of justice hawaasa sanaati kan nuti ilaallu qabu. Namni hawaasa sana keessaa ba'e adabbii akkamitti hubataa yoo jennu gadaa kiyyaanan adabamaa gadaa kiyyaanan murtiin naa murtaa jedhee erga yaade bu'uura gadaa isaatiin immoo gumaadhaan dhimmi isaa erga xumurame manni murtii idilee kana keessa seenee jira taanaan kontiraadikshiniin uumamee jira jechuudha. Kuni normaalii rakkoo biyya keenyaa qofa jedhee miti kanan ani kaasaa jiru by the way. Akkuma waliigalaatti sadarkaa Afrikaattis rakkoo jirudha. Kana garuu malakamiin solve gochuu qabna. Keewwata akkamiitu nu barbaachisaa kan jedhu irratti yaaduu fi hojjechuun ni barbaachisa malee dhimmicha diinaa'ii gochuun waan nama deemsisu natti fakkaatu. Inni biroo inni dhumaa jechuudha. Roolii mana murtii aanaa kana laalchiseeti. Roolii mana murtii aanaa kana laalchisee kan ka'u manni murtii aanaa maandeetii baay'ee qaba by the way. Inumaayyuu manni murtii aadaa mootummaa naannoo dhiifama manni murtii aadaa Oromiyaa itti gaafatamummaan isaa mana murtii aanaatiif fakkaata yoo ilaalamu jechuudha. Takka takkaan laaluu dandeenye kan asirratti tumame maandeetiin mana murtii aanaa maalidha jechuudha jenneetoo yoo kaasnu keewwata 39 irratti tokkoffaa mana murtii aadaa ni hundeessaa jedha. Beekamtiif deeggarsa ni kennaafii jedha. Ani hundeessuudhuma kanarrattiyyuu gadaadhaaf maalidhaaf dhimmicha hin kennine? Abbootii gadaatiin maalidhaaf dhimmicha hin kennine? Wanni ciccitee fi wanni bade yoo jiraate wanni du'e sun akka ka'u haaromsa gadaa jedhamee bakka gadaan hin jirrettis gadaan dhaabbachaa ture. Akkaataa kanaatiin dhimmi manni murtii aadaas akkas ta'uu qabayyuudha. Maandeetiin kun kan kenname mana murtiitiif. Filannoo jaarsolii fi ramaddii barreessaa irratti aangoo guddaa qaba manni murtii aanaa jechuudha. Komii naamusaa koreen qulqulleessee tarkaanfii fudhachuu irratti aangoo ni qaba. Gabaasa mana murtii aadaa ni dhagaa ni gamaggama. Bu'aa qabeessummaa isaafis deeggarsa ni taasisa. Maandeetii guddaa qaba. Akka laayyootti kan laallu miti. Adabbii mana murtii aadaatiin laatame hordofuu fi raawwachiisuun aangoo isaati.
isa dhuma kanarratti mormii qabanne maalifi al tokko tokko manni murtii aadaa yoo humna ofar kan qabanne poolisii ofar kan qabanne waan adabeessan raawwachiisuudhaaf rakkachuu danda'a. Iddoo tokko tokkotti deeggarsi iddoon itti barbaachisu ni jira. Garuu isa dhumaan kaaseen alatti kanneen kaan gaafa laaltan intervenshiniin mootummaa akka jiru agarsiisa. Manni murtii aadaa immoo bilisa ta'ee dhaabbachuudhaaf mirga akka qabu instrumentiiwwan sadarkaa idil addunyaatti qabnu Black and White kana nuuf tumu. To function separately from and parallel with the state-sponsored legal judicial system. Manni murtii aadaa separately bilisa ta'ee socho'uudhaaf. Mana murtii idileetiin paaralaal ta'eetu socho'uudhaaf mirga qaba. Mirga isaa sana ni dhiibadha. Even dhumarratti immoo manni murtii walii galaatis wanni inni hojjetu taa'ee fiira. Kan taa'ee keessaa inni tokko gabaasa caffeedhaaf iyyuu kan dhiyeessu mana murtii walii galaati. Raawwii hojii mana murtii aanaa aadaa jechuudha caffeedhaaf kan gabaasu jechuudha. Kanaafuu kuni kan agarsiisu maalidhaa? Intervenshiniin mootummaa yookaan immoo intervenshiniin mana murtii ammayyaa mana murtii aadaarratti ni jira. Kan amannaa kan barbaachisu of danda'anii bilisa taa'anii otoo dhaabbatanii. Kanaan ala immoo bakka deeggarsa barbaachisutti immoo deeggarsa kennuudhaaf dirqama ofirratti hin keenye mootummaan. Maalidhaan bajeta maaliifin socho'uu jenneetu gaafa laallu gumaata fa'aadha. Gumaata walitti qabu jedha. Kana gochuun immoo dirqama sadarkaa idil addunyaatti mootummaan keenyas dirqama itti seeridha. Bajeta laachuu fi qaba. Faayinaansi gochuun dirqama isaati. Kana sagantaa keenya isa duraati irrattis waan kaasneef irra deebi'uun barbaadu. Kana gochuudhaaf wanni taa'ee keewwaticha hunda isaas ta'uu baatu muraasa isaa yoo laalle kana nutti agarsiisuu danda'a. Gaappii kana jechuudha. Gaappii gama mootummaan gama isaatiin dirqama qabu ba'achuu irratti jechuudha. Keessattuu madda galii jedheetu buusii uummataa jedha tokko. Inni biroo adabbii maallaqaa jechuun mana murtii sanarratti kan adabaman jechuudha. Sadeessoon gumaata mootummaa fi miti mootummaadha. Gumaata. Bifa gumaataatiin malee dirqamni irratti taa'ee mootummaa irratti bajeta ramadee fi waan isaaf barbaachisu hundayyuu takka lama jedhee waan irraa eegamu sana maandeetii hin fudhanne. Labsiin kun maandeetii kanan keenye. Kunis laala mootummaan bakka itti hojjechuu qabutti harka keessaa baafateetti bakka itti seenuu hin qabnetti immoo itti seenee jira yaada jedhuun qaban. Labsi haaraa waan ta'eef dibeeshiniin itti fufuun isaa waan barbaachisuuf isarratti kaasuun gaariidha. Waan haaraa haga ammaa waan hin turin jechuudha. Bu'uura isaa lafa kaa'uun garuu waan guddaadha. An kabaajeta hojii walqabatee jiru ittuma yaadameetu kan godhame wanni isarratti jechuudha. Sababni isaa maali? Mootummaan mana murtii hin qaba. Mana murtii idilee dhaabee hanga aanaatti kan kafaltii noormaalii kan kafalu mana murtii mootummaa heera isaa labsiis kan hojiirra oolchu kaateera. Garuummoo akkuma kaayyoo isarratti ilaalle mana murtii aadaa kuni inni guddaan hawaasa keessatti dhugaa hawaasni qabu aadaa inni ittiin hiikkachaa ture isaan bu'uura godhatee kafaltiin yoo itti gale abiyizimantii guddaa akka jiru ilaalleerra. Haqa onni dabsaa ture kafaltiidha inni guddaan jechuudha. Namni kan bitamu amma asirratti kan laaluu qabnu kafaltiidhaaf kan kafalamuuf osoo hin taane haqa uummata isaa san baasurratti xiyyeeffatu. Namni as keessatti filatamullee mataa isaa kan nama of danda'e jechuun maal jechuudha nama qabeenyas qabu jireenya mataa isaa kan gaggeessudha. Taa'ee guyyaa ittiin murtii kana laalu hin murteeffata. Namni kana qindeessuuf immoo barreessan sun hin jiraatadha. Purely murtii kana kan kennu mootummaan keessa galee akkas godhi kanaafan ansiifin kafalaa akkaataa an itti yaadutti ati yaaditi murteessi kan jiru san irra akka kana keessa hin galle yaadameeti jechuudha kan kaa'amu. Kanaaf asirratti mootummaan abboomu murtii irratti hin qabu tokkollee jechuudha. Hin taa akkaataa seera isaatti ilaalamaa akkaataa naannoo isaatiin bakka itti murtaa isaanitti kan aadaa naannoo inni jiru saniitiin aadaa Oromooti beezikaalii kan laallinu Oromiyaadha. Oromiyaa keessatti kaalcharaalii aadaa Oromootiin bula jenneeti kan inni guddaan maaqafii kana keessatti kan jiru. Garuummoo akkuma shakkii kan ka'e magaalaa irratti magaalaa keessatti amma nama meeqatu mana murtii aadaa mana murtii idilee dhiisee mana murtii aadaatti dhufaanu gaafii biraati. As keessatti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Fedhiidhaan waan ta'eef jechuudha. Fedhiidhaan saba birallee yoo ta'e as keessatti galee hirmaachuu hin danda'a. Yoo afaan hin dandeenye afaan ni hiikamaafi. Afaan hojii mana murtii aadaa afaan Oromooti labsiin kan kaa'e jechuudha. Yoo afaan hin dandeenye nama afaan hiikuuf kaa'ameeti
acharati gegefamad akun ada afan ke jedega aksu kisati do gudda qabachu afan biya kutana afan romotin hikka acharati lufena michin dandenyo antef isalalun bay garita adam buura inni khame garu khana wajjol qabatechu anamma kani akka shakitti obbo ailam kalkan kastani aduman boran asun kan turesun malif idobrat simbabale ne kanjo inni mata isab kallatte addadat lalamati kan ture harargir talika batama majrufi halli boranato ne jiru garagaru mai sabai guddada fakkenyo si khase guma sirna guma khana kan rawachisan harargit daminota damina gosaychu damina gosa namawalaje se jiduni dubata gosana mini radu irat murti amsarati kamurte sote imurta gosatu raha varadi gechu debe kanamu kharawachi sudamin sudamisa gosasani tu debe hirmachi se lamiwan yohanimo gosasani tu riya mamsun kafali deban daminu kun ada oromo khisati kan turemit woni da yolal indam to ko to komal wajul kapsisani sirna abala fati wajini sol kapsani kan kasan jirochu da kan ture wajin achirra hando fe male damina woni jamu kun ada woni khisati kani turemit jani hin kasochu da garu baratamada namni gosan kan jara misanin tae sane murtefata anis na furadda atis ni furatta murti sirati kan namechu da gosa khan ketu namni wabale sitanan wan kafal sinjan gosti khafal sinjan nande isa in kafalta chu walitti buste digena michesani hin kafalta hun baramada chu inusishin kunjiramma aralget fura chu dandenya dobrat chu dachu dandenya kuni wan mani ratti murti ratti khanajiro hangawmit hanga lubbu namaratti murti khanajiran arada chu bekamti khanunu rajira ta qama khanaf because hawasu sunitti amana amma sitti bulajir itti murti argachajir kuni adadan hawasa ke sitti cimi wondon fonkuni wangagari hammatet hamma mirgalamati walittin bunet hamma ihramotumatin walittin bunet kullalamu qabad isarattan amma sote ada fakkenya famma guma erga murti sambod namni rafudatames wari mangudon kana dubbates murti sites wa hirmatu qabachu wan furra kun ada ke sitti cultural wal fakhayani kamborana khisati kan kame gumingoy gayu hanga saiti kandemu sirna mata isatande jalqamu marra khana khisa kandar banida shwa khisati wan bra khani adim sabiraj rachu danda khani lalwan dinyachu kanaf adan ummani barate huni askhisati yoga batade man nagenya fi tasgabibu su khisati gehe gudda qabani umarratimmo olantuma sera biya khana khisati sera adat satau sera motumarratis wan wal falisu wan injref kana mirkane su khisati geni qabajani yadama hawas nano sanjiru kuni harka motumma gabaabsu mafakkinya internet yofran magala manekrato kufuchu raf wajira manmurti ada stablish gochu raf internet kiral untimana kanjeja ka wagata ko kafal tafakkinya hala qabatama biyana yeto jitamochu da qarshi kuma dibba sadi qarshi kuma dibba afur me ka kafalta manma craft achu raf mana ada internet stablish gonna ya ne yo ya da mafakkinya fi budgetin jirutanan running hundesuru mafu jilqumurra ka ibajet ramadan netanani wantichu demu hundendau kana fi dimi budget aguni imma ilalamu qabu fakkata budget nike safun kun akirnat dalamu ready akirnat miti labsinege tetrenan qabu obden de sesanir gannimilan ahbate budde mudamnirat undum turate alint de burate budde galidu mabusi mal rafuna natichu lafu marra kaani ofisati adeem jechuuni esa ka etu adeema kanaf gufuta undendo yaadam nisa ummata ballad ummata urumo ballad yaadimichichu kanaka isatta galu jame kay yaadam akada tiga fadufnu galma wajira kanjo kullama fasada fatu danda kuni wanni kisatte chuda halami jefatu daftu danda ummani urumo mukani katature akada tiga fadebini lalu muha jalatti tae gadi sajalatti bakitti murtesus wanni galma jarame ta e khisatti miti akada tiga fadu zamu kum tunju finfinne nimmo biro kre finfinne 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 khisatti mo akadwiti mo indandamai yechun barresani le ramadamira galme nijira barresun nijira minjali ni barbachi sa thesoni barbachi sa gaddisa hoduma fyo ka wanni male gamo kenye fulra gaddisa oda
Ammas gaddisa jalatti dimma kana laalun dugumani dandama otuma baadiyya yu ta'e. Adarra kafagane fi. Naagale garu barreessan jira laal. Amma anumti amma barreessuudhaaf yaada organize godhachuudhaaf falmuudhaaf haala mijataatu barbaachisa. Jechuun akka duriitti ta'uu baachuu danda'a yaada jedhu. Hoodaaf garuu ani amaneera odaan jiraatu hoodaaf oddoo sana keessatti odaa dhaabanii hoodni sun akka hin raafatamne. Akkas gochuu wayyuu jechaan tureyyuudhaan yemmuu dubbisu labsichi. Sirriidha. Amma bu'uurarra wanni keenya dabuun irra jiraatu jechuudha yaadame isaa. Yaadamni baajanni ittiin barbaachisu jedhameef harka jiddugala mootummaadhaa as keessatti baajetitti yoo godhe oditti godhama. Yaa'uun beektaa waan seera mootummaadhaa jechuudha. As keessatti waan kennuuf immoo waan irraa eeguu jira mootummaan. Amma manni murtii idilee bajeta mootummaa waan isaaniif ramaduuf infuleensir jechuu dandeenya? Karaa kalatti adda addaatti infuleensii godha. Mootummaatu bara kan ramaduuf. Mataa isaatti qofaasaa. Ni ramadaa garuu kan ramade saniif amma isaan nu biratti gabaasu caffeetti jechuudha. Hin gaafanna. Maalirraa oolchitee akkamitti oolchitee jennee gaafanna. Isa qofaa miti murtii isaaniitillee deebineetti oditti goona waniidhaan jechuudha. Achi caffeetti wanni isaa murteessan kun sirriidha moo sirrii miti jettee hin qorachiisuu dandeessa. Isa qofaa miti isaanuu wal oditti gochuu danda'an. Kana maaliif gootaa baajanni ati kennituu fi mootummaan jiddugalummaa isaa hin qaba. Yaa'u abbaa murtii murtii kennuuf bilisa ta'ee murteessuu danda'a. Isaa miti kan jechaa jiru. Mana murtii zahol garuu kan mootummaati. Gabaarnamantii waan hidhattee ilaalte biraanchii isaaniitti jechuudha. Mootummaan baajata irra madaa fi maal godhaa? Kana keessatti kallattiinis al-kallattiinis biraanchii mootummaati jettee fudhattaa jechuudha. Kana ammoo mana murtii aadaa kan jennu kana uummataaf gabbuusaa jirra. Asirraa maaltu argamaa kan jedhamu kaameera. Amma minjaala wajjin gaafa galma ta'an wanni isaan barbaachisu jira. Waajjiraa ijaarrachuun hin barbaachisa. Inni mataa isaa fandid ta'uu qabaadha uummatarraa. Maaliif kana barbaachisa? Gumaanni barbaachisaadha. Gumaanni barbaachisu kun maaliif barbaachisa? Uummata akka walitti qabee aan kiyyummaa isaa uummanni mirkaneeffachuu qabaadha. Nama soba dalagu, nama haqa hin dalagne, nama sirriitti murteessine guyyaa tokko bulchuu danda'u hawaasni jechuudha. Kana baachuu danda'u gatiitii kana hiyya jee waan fudhateef. Kanaaf kan amma yaadamaa jirus baajata mootummaati yoo hangoonu ta'e as keessatti dhimmoonni babbadan hedduutu jira. Kan hawaasni keessa jee fudhachuu irratti waan isa rakkisu waan jiruuf hawaasarraas fandi kan ta'u mootummaa waan gargaaruu danda'a akka gargaarsa ta'uu danda'a garuummoo baajataan hidhee akkuma mana murtii idilee irratti kan wanni ta'u sun sirriidhaa miti kan jirurraa ka'a. Kan nama barreessaa achitti murteessine kun namichi kun barreessi haala mijeessuuf qofa jechuudha. Qaxaroo hin qabsiisa. Murtii kannan immoo jiraatu kanna. Jarri kannan immoo ganda isaanii keessatti kennu. Guyyaan hundumaa hojjetuu dhabuu danda'a. Guyyaa lamas guyyaa tokkos murteeffachuu danda'an akka haala qabatamaa isaaniitti murteessu keessichas kan laalan. Kana keessatti dhimmoonni heerri mootummaatiin jiddugalummaan ispeeshaalii kan kaasate jechuudha mana murtiiti wajjin. Al tokko tokko aadaa fi barmaatilleen aadaan taane walitti makame jira. Barmaatilleedhaan kan baratame. Dhimmoonni tokko tokko jechuudha. Inni sun kan wal faallessu miidhaalee kan fidan taanan wanni achirratti murtaa'u. Yaa'u taa'ichi lafa keenyattis bal'aadha. Aadaan baratamaan barmaatillee miidhaa fidan jennaan kunis bal'aadha. Wanni mirga dhala namaatii wajjin walitti bu'us yoo jiraate jechuudha. Waa'ee achi bahe akkaataa aadaa gargar taa'icha keenyatiin rakkoon fidu taanan inni sun ilaalamee haalli itti yaadama isaati wajjin waliigalan hin jiraata kan jiru kaa'amirraa kan hafe murtii kanuma abbaa murtii achitti kaa'ameessaniidha jechuudha. Inni biraa amma kan xiqqoo oliyyannaa irratti waan garaagarummaa qabnutti fakkaata xiqqoo hubannaa irratti jechuudha. Dubbii gaafa ilaalan jaarsoliin maal jetti dubbiin tun waa bultuu jiru amma gara arsittis gara iddoo adda addaas jiraachuu danda'a jee yaada. Dubbiin nu habultu jechuun maal jechuudha? Dubbii ilaalaa jirra manguddoon ammaas jiru kun laallee fixuu hin dandeenye nuti dubbii tana. Waa'ee nu ol jirti dubbichi. Hin bulfatu jechuudha. Bulte jechuun jaarsa biraa itti dabalamu qaba malee almost nu harkaa baate dubbichi jechuudha. Nuti murteessuu dandeenya irraa bulfanneetu warra sirriitti dubbii kana keessa beekan aadaanis aadaa keessatti murtiiwwan kennaman. Kan amma reefu odaalee garaagaraa irratti kan murtaa jiranii abbaa gadaatis kaasaa turan jiru jechuudha. Dhimmoonni muuxannoo irraa fudhatan jiraachuu danda'an murtii san irratti akkamitti Oromoon taa'ee dhimma ajjeecha obboleessaa yookaan immoo haadha yookaan abbaa nama ajjeessa akkamitti murteessa? Duran murtaa'ee waan lafa taa'e jira jechuudha. Maaltu ta'a? Kan jiru irratti murtiiwwan ta'an iddoo garaagaraatti garaagarummaa qabaachuu danda'an jechuudha. Walirraa barachuu danda'an jechuudha. Kanaaf jaarsolii san dabalataniitu qaamni kun jaarsoliin sanii olitti. Yaadama yookaan immoo beekamtii isaanii olitti hin qaban jaamee yaadamu kun leevilii isaaniitti oliyyannaa irratti taa'u qabanidha. Naannee dhumni isaa
jarsoli dan umu kabai chul. Oliyen dan umat sikato kabu jarsoli san tuhanu kaba. At the end of the day, Isa akanjo murtiwan kanama turen fi ada kisati bermati wani hujmata hujatama turen murtin ini umma kanaga amma be kamun dimma khanarat kana murtai kanjo sanin hubanna garagaruma jarsuliwan kabani ganda kisati kanjiran garagaruma gudawan kabani jechul. Ufu kabada sadarka saniti yo gudati war sadarka anarat wari ufan kan fuyi kaban ana san kisa anu to san kisa kani hubanna khanarati gari kaban sirna gada khisattis amojenni warra gada tis yatani murtiwan gada khisatti kanama turan sanarati hubanna kaban gara madraka khanati ufani kanjo yadama khana kisa kamiti isa qofamiti oliyenno gandarati manjiranni kajo jiramu angarin kunis tiyadamu kabade chu ajar solin sarakata qofarati lalu kaban enyu fada jani murtesu dandane chu isarra kaimmo kunama lapsi khisan kanenuti lapsi khisatti kanjiru sadarka magalati fi sadarka anatti oliyenno ninjirata garummo ganduma khisatti mali faga nedim na kajo muru fajira mumarra oliyennanu jarsonin filataman olanatti kallalamu danda mali fachumattu mundandi sanigaditti mu worrijidan kani ero kezota bayna lalan akajiratan isani olitti garuwan isani olte worrilalu dandanimmo filanne mali fakasitti ndemne kanjo oliyenna ganda khisatti kanjo woni dufajiru jira kunme oji khisatti galle dimichalala demna kanjo qamna seronni ufan imonni ango jinis wal qabatani ufan iga makhana addeegun bay barbaish sata ichu woliti makun jiraachu dabu dan ufu danda oji khisatti kanjo khisafu namni sirrin tan ufu danda namni sirrin tan malje chuda umma tawji nero tokko sirna khanas kanimbeene qulqulinanis onin tan ufu danda ni isa ojimata khisatti lala kandemnu inta wanne kun kanama tokko lamati miti mana murti ada jenne ga fadamnu oromia wasadi dalaga jiram inni guddan jechu gaachina sirna nagenya kenya isfachu daf hawasni irratirmachu qabajenne labsini simbasnamma hojjetati kanjiru kamana murti ada haqa ummata kenya mirkane sudaf mana murti ada khan khandamne to isati kullabsin digereme jira misoma kenya ratis lamin misoma ratirmatu qaba qabeenyan dandeeti isatin irmachu qabaja jenne caffen kani kallami wani khanas murti serechu hirmanna ummata karamir kanaw dandon murti sera kana malabsin ben kagachina kuni sero diwoti imbasnaichu hirmanna nagenya nanu isat kamiti egeta ummani kamiti ratirmata ummata balla kamiti den motum manjiratu jirachu batu akamiti nagenya isa egifate hawasni ummani oromo jirachu danda kana la fakhawun bay barbaishat echu motum macem so kaysatis ge gudda qaba hawasa khenya jaru kaysatis ge gudda qaba chu lutti fide kana man murti ada kun kojira galira bakka hedut zononi ama jarani fitanjiru kanemma amma jarajiran balinanjira garat umuratti gafa ufnu hoji khisatti cimna fidadde misala aladdemna abotin qabeñatis umman oromo ballatis da bakhana mana murti khana cimsine kandemnu tanan amma fakkenyaf kana ka obore fukhasan bayla mikael dimoni qoranna khisatti ufu dandahan galten hedutu jirata ichu nuskan majenne murti tigaba galan wani sarak sanjiraju danda of course worry added an haga mala faqabati ba isarak su dabu danda imbe kamante sirra sanke se dema dufo wante bechu worry san yala jirangaru ammas lenji dan cimsu qamna lenji su qamna jenne worra filata mamata isa itiqopati kanjir wantef isarrat ka asakin san ilman qabe kampinfinne amma kaste turtan kaste tudu ntuburin ke sabatani intinne ge satti amojechu dafi manamurti adawnde sani ke satti tajajile mu dafi yo manni mare finfinne ariko gnesheni kenne rakko mudachu ndendo ye sabbake dufte mal le salte kun bulci samata saqaba mal mal kanjira mu yo ke protection ye sargata timin tokko kanu jenna ada kenne promote kunne boti gada ojin ogeyin qamunne daddawol gurmes ne manamurti no ndifachu aratto le galle ni sire qama sire bastu matakenya qamna qama dangabulci segenne ke sajira manni mare bulci sama gala finne beku banat kristine de sayo najere enyutun bukira batenu gargar segana sir jila murtayetun de bistani ega finfinne ni taicha motumana normeti
askeisa awasa balat jira kan oromotis isa qofa miti finfinne mata isiti zinqabdi dakuma jette mana murti mata isanti zinqabani basically federal kan degramachu federal loma wonni federal timu finfinne fi trade waichu askeisa tigoro hawas ni balan oromojira kesafu dangas debalate danga olitimo finfinne akumuli galatti kan jiru jira manni murti ada kan kajecha jiru gandu ta jiran kesati dabachu indandani bekamti kan argachu qabajenne kan kenye kesati fakenyef mana murti inqabna finfinne kesa mana murti addaychu kan idileda oromiya ni qaba dimma kezoto oromiyawchu wojol qabatan kesati lalati kan jiru kanaratta buyon sirti kasu dandaje yada kamana murti ada kunis fediden irati murti tawantef bakka umanni oromo jiratti undatti apply taw danda rakomite chud lepsin kunimo ko umsagarita je yada isa oliti garu finfinnen umanni oromo ballan skesajrus kanan fayedemu daf hama fediqa badanitti mana murti isani dabachu daf indangi famujinne yannu magala finfinne kesatte chud dorkiyo du fekamiti ta isa yawlalu dechu do niojin ajal qabamu awjetamu fedi oni saratta tidemamu manni murti finfinetis manni murti oligala finfinne ojinis walfana dubachu ni barbachisa isa wajin gafinimu mata murti sedechu manni murti ada khanan mutis bulu ni barbanna kajukun dufu qabaje iyada because fedi ratti murta wanti yechu kana cafe mana council isaniti ojinis dubachun indandama nanne garu akko mana murti idile asetti qamnun manni murti idile kenya kafefinne kheisajru addasuni kan adasanif bekamti khannu wan rakisu natin fakkatu dabalatani mo yumay khasu danda munna romona nenanne mirga khana fayedemu bakajru undarat isa fayeda wantef isa cimsu isa fayedamun unda kenya garda kan jonka gaggabab se wantotu makagafiti rangar rumalle du fawan jiruf e ka filfinne ti walqabate aha manumurti olana kam nabar filfinne ke satakka manumurti ana magal filfinne kam nabar kan bar da rundu yesene dabalata na molaf sidi bila maf ku rajala lu ndendama devina jirwante f gafin taw ndirako rako yunko labsi labsi sidi bila maf ku rajala mura bar ku la ku tok labsi manumurti o mandin murti oromia rde bani hunde sufbate mot finne hejiran akam tamanni murti oromia lal kajedu ifan ka hejira kanarra kayemo bardawremo man murti anatu nde fanne jiranu kana manni mur kamar murti adatis kanu jabalata lafsina kubrew sunjel lafsina manni murti ada nan oromia wangetuf finne nan dura asi kana ichu kalisi aga suma kesaba tari obuguyo ani asuma malji chumbarbada akka challenge ti kaundando mam finne burchu daf jurisdiction in kiya da jede burchin sima gala finne man nanule manne murti adani dabu yojedu jurisdiction isani ke satni dabu jedame to kan egam garu amma gad imi finfinne kuni moy bulchini se magala finfinne anada kan magala kana bulchu jurisdiction ki yada male motumma nanno romia jurisdiction nan bulcha jururatti mana murti ada dabu daf inni enyu da kan jedu yojiratewo labsi won federala ban baye sanratte subatani tutanan finfinnen aka nanno taka consider godamtuda for the purpose of that proclamation jechu kanafu maridaf hubannon jiru charteran of dandese bulti akkananno tikan bula jirtuda kanafu akkamin jurisdiction magala finfinne ke setti mutumman nanno romia kanada ba challenge jiru yodufe mallittin ke sadarbu dandenyu maridaf manni murti wali gala romia kanammo dabu daf manni murti ada kan dabu daf ango wani sa kenna mefi marida kan qoppe fati iga kanam fakken gaba bas kase kesa falmin kunjira falmin daga waluman ben akka falmi seratti ke wato sera lapsi wan sera falmi wan kaka anjuru qabata ma tagarun lapsi kam lapsi dibla maf kudaja kamman murti ana tu nundis man murti ana magal finfinne duranin turre bardabrun desin beta de ada kunjira sera jira malala limota kamala jido wan ka wqaba fago badem finfinde kesa galam jiddu wala dan kamno kan ada tijaji lamna mitire wan ada tujanna mitire wal fakkata daychu falmila kase ka wajirat gafas sera bur seratif her jurutin wal gafachu din kallenne shakkin kamnu
akka mana murtii walii galaatti. Gaaf kaammo keewwanni seeraa waan jedhu qaba, labsii waan jettu qabdee praktikaalii asiisaariis mana murtii olaanaa qabna. Kan waggaa hedduu lakkoofsise. Mana murtii aanaa magaala Finfinnee qabna. Yoo falmiiwwan naannoo sanii kan jiru gaafiin isin kaaftan sirriidha, gaafiin jijjiira. Gaafii kanammoo bu'uura labsii qabnu, labsii 2016 sana gaafirra deebinee bonce. Gaafirra deebitee tumamte keewwata keettu qabdi. Akkasumaan deema manni murtii aanaa magaala Finfinneetis uummanni fedhii qabaatee, gandii fedhii qabaatee, maanguddoon naannoo sanii fedhii qabaatanii mirga aadaa fi afaan ofii fayyadamu bakka kamittuu qabaa miti namni. Isaa International Covenant on ICCPR taa'e. Keewwata naannoo 27 xiqqaa tokko karaa individuwaalitiin ibsaa miti eessaayyuu jiraate. ILO irra deemuu dandeenya 169 individuwaalitiin isaatti aadaa fiitiif mirga isaa fayyadamuu danda'a miti. Manneen barnootaa si ijaaraan jirru kanuma jechuun deebiin isaa yeroo qusachuumaaf. Kan obbo Haayilee Mikaa'el kaaftan dhugaadha gaafiin ka'u garuu hiikamee jira. Wantoota amma aadaa kam kan jedhu seera aadaa kam kan jedhu hiikoo irra jira. Seera aadaa Oromoo yoo jennu gaafiin isin kaaftan kan itti dhufu tokko akkuma gaafiittiin isin kaasa jira inni hiikamee jira. Dabalataan immoo maafii riskushiin illee wal fakkaataa hin goone kan qaama tokko fuunee bakka tokko maan goone obbo Naasir Dubbii kaasee jira. Kaalcheraal zoonii hedduu qabna bara akka aadaaf turizimiitti amma isaan naannoo 11 kaalcheraal zoonii jennu fakkeenyaaf gadaan Macaaftuu 2 jira, Ituu Humbanne jira, Sikkoo Mandoo jira. Kun hundi abbaa gadaa mataasaa qaba jechuudha. Caaseffamnis gubbaatu waa hedduu wal fakkaannu malee bakka garaagarummaatti qaba qaba. Waan saayiz fiis ooliin hin ta'u asitti. Bakki tokko maalis hin qabne nama laale kan isa fudhadheera akkasoo ta'e kan Macaaftuu 2 adeemsa tokkoon kan Ituu Humbanaa adeemsa tokkoon kan Sikkoo fi Mandoo adeemsa tokkoon otoo deemsifnee immoo baay'ee gaarii ture isas hin qabu kun ganda irratti kukukkutee kukukkutee. Lakki akkasii miti aadaa bakka sanii yoo jedhu sirni gadaa bakka sanii jechuu isaati fakkeenyaaf kan Sikkoo Mandoo akka sirni gadaa Sikkoo Mandootti kan Sabboogoonaa akka sirni gadaa Sabboogoonaatti. Jecha seera gadaa sirna gadaa jedhu iyyuu hin qabu labsiin kun kan baay'ee sin ajaa'ibsiisu abbaa gadaa kan jedhu malee baay'ee sodaateera gadaa tarmii jedhu iyyuu jechuudha. Lakki akkasii labsii baamlee laaluu dandeenya akkasii miti qorannoo sarraa kan jalqabee dookumeentiin qorannoo jira. Warra qorate keessaa tokkoon akka akka oggansaa qofa osoo hin ta'inu qorannumaayyuu qorannoorraa kan jira dookumeentiin labsiinis jira yeroo qabnu waliin labsii baafnee kana kan jechuu tarii yoo nu dhibee ala jira hundeessee kaayee jira akka sirni gadaa akka aadaa gadaa naannoo sadiitti aadaa kan jedhu jira isitti walii dhufuu dandeenya qorannoo kana qofaa miti baay'ee infoormeeshinumaaf anteessisii kiyya naannoo sanatti dalage kan hedduu dubbisuu danda'a dooktara Baraa Dagaafaa fa'aa dalagan yoo namni dalagee naannoo sanatti. Aadaa jedhuuf jechi gadaa jedhu fayyadamee jira lafiin kun amma asumaatti diteeli waliin ilaaluu dandeenyu waan ta'eef. Kana labsii raayis ilaaluu dandeenya inni biraa kan asii jechuu barbaadu beekamtii jedhaame ture beekamtii kan jedhu gaafiin ture anabbaa seerummaatiin baay'inaan booranoo jedhe dhalootii hiyyaas booranoo achuma jedhe gaafiin baay'ee ture isaan dhimmi dhiyaatu akka aadaa fiitu murteeffatanii falatanii xumurataniiru. Abbaan alangaa ammoo himata bara kanaaf kireeffamatu kaafte muraaf murtiin tun beekamtiin qabdu yookiis beekamtiin isaanii murtaa beekamtiin jiru namni wal taraaramee jira dubbiin xumuramtee jirti garuu mana murtii jirti. Hariiroo hawaasaa seerummaan siviil koodii hin qabnu ni araaramu jedha egaa kan achumaa hadhiif nuti wal xaxiisisaa san reefu jechi gabaabaa tokkoon ibsa beekamtii kanaaf kenname dhimmi baay'eef dhugaadha bal'atee kenname haa ta'u reefu kaaftee jirta bal'atee kennamu isaa gaariidha. Bal'atee dhimmi hedduu akka ilaalamu godhamee kenname achitti akka deebiinu barbaana baay'inaan dhimmi gara mana murtiitu akka hin dhufne namiinuu akka achi filatu barbaana beekamtii kennuun kun ammoo koozii isaaniitiif gaafii isaaniitiif intarestii gadaatiif gaafii reefu kaafteef siin jedha koozii isaaniitiif aadaa isaaniitiin dhimmi isa furataniif aadaa teennaan dhimma akka furannuuf abbootiin gadaa jechuun aadaa isaanii jennu kenna jechuu kiyya aadaa teennaan dhimma akka furannuuf kan waan ta'eef innis beekamtii kennuun kun jechi kun hin taa'e baay'ee itti falmame baay'ee falma abbootiin gadaa jalqabaa kaafnee hirmaachaa turan dhumarratti dhimmi inni kaasuu barbaadu egaa mariin amma kakkaafnuuf mariin bakka adda addaattis ka'u galtee hedduu fida wanni namii wakkachuu hin dandeenye waa hundi guunnee keessaa baanee miti. Goreefu kabajaa obbo Naasir kaasan
wanik ajal faham dia bujur fakir na wanti dung kajal faham dia tau kajal faham ada yang serjira lasiba amne dambita amne wanne dambila kosuran then kajal faham mu aku misal atebetu specifically gafi wan kakankan ada yang bikin fakir nama faham logo tau mal tau apa logo itu mana mu akrab pun dikah si namni toko gandi toko dua orang bak toko dua kuno mana murti ada ada debasuf logo mal apa cukup apa kajur itu faham mazure ha fakir nama faham romo kesati arkaak nambalan ni ada no kos rekoto jera mufalasam mata sakapa kan nu bakunda titoligal la ada no kos rekoto jera robala furani robara saudenten kanakan falamame botinga da bakunda falmate logo ni satu mal tawqaban okof koto han tawqabamo oda kumata titinde kam ka tawqabamo yohana mo mizana am western ras fundia kam murti wali gala titinde kam kan tawqabamo limoni kun limoni gana falmir jiran jiru kan kajel fama ande bergata juwani sin kakafta akwali gala tamo anleni asumanga babse ke sabof hera durano jitni kamin kan herika jira kale balifne lapsi finde qoranne wan ummatati ummatatu bakhanqate ogeyinu ummata biktonu ummata mariya kanatin ittuguta gabisadem jalqabbin jiru komisini lerefu kaftan wan babareda fi wan garida amma asumana ki information it nanno dimma kuma tokof sagali ode fanno gabashiro dabrakamun karakana ilalame tumurama jir nuwa kamal murtit carra gudar ga kumet beto dimmi man murtit baye la baladu du fejira mana murti ra dimrisu gam akamana murti ta kini sushi ni kenna to ejura kana kana ta gaf barata ma de mi laf qabacha de mi challenging qabu mit challenge du qabachu mala e wotte sento challenge du jira kana krefambo bo kabajambo bo nasir kasa ni hun waim bajeta waim bakiti taani wjetani wanti gana wjetamu qabu du jira wanta efi wanto ta mak sin kafta ni kana ka galte fu da tabi wanti qajir fam kesa de bi ufu de mo anjiru fi ana ko li galati hagare wjede kesa bay waya orabula wala ni wanu wanje damin latti wajechu balba de jira ni to kofa wai yo bo hailen chiro kasani yo rako mana oji o kanano romea kofa yokani mo mana murti ada romea kofa akantane be kama da jedani ru sirri dasi sirni sera yakkanu tikamnus iddo tokotokotti wantota amma guma dan mana murti ada dan tumuramani dufani abana langa mana murti ti ilalukun imma ada dan isa uma da guman murti umati jedu sana wajinina kamitilala man jeda muga sirna sera yakka qamno jinin ul biraqabame tu yorof labsin kun akata kanatti kaninitti ilale jechuda gara ful durati garu sirna sera yakka qamno wajinin ul qabate rakkon kun akka nanno qofa kabiya qofa miti akuma sera ada afrika tis rakko da jenne qabanne jira wantef wantota ilale manida kan jedu kasu balbadeni inni kambra akuma silaka ature wajel qamne wa ratta sa ajir yoro wajel qabdu wan injel qabamina softu sanarati wa baye argita jechu sila duro so injel qabin hanga kana wan nutitti infalmin intoretur amma kajel qabitti wajira wajel qamne qabna wan jel qamne sanarammo hintumurre fitate jel qamne mana murti ada kan jedun qabnu lafsin jira dambin jira qajel famni kararra jira qajel fam yero darbe timari atamatu reratti logon malta u qaban mormi gudda qabature akamin kan jeda musirritti tifalmi zamature karamana murti nutilletir manne turre wante fj chuda kanaf wantotni amma ka ajran jalqabbi jirurati maltu ta u qaba kan jeda muqawwa mumullate akka galteetti wantota fudatamu danda anida ya dajedu fi hundum tikenyammo gae mana murti qofa akuma sila jedame gulmesun deggarun ga'e mana murti qofa miti nutille akka mana oji kenya tige'e qam lafsi kana beksisudan ulqabate hubanno namota jarsole dimma ilalan jedama ture amma dimma complex ta'an dimma commerciali kana ojinin ulqabate akka miti lalama yade jejjedamu kana ka'an hubanno cimsu lenji kennudan ulqabate hundumtu ga'e sarrati egam namonni kun akka miti ga'yaw sera gafa gara araratti fiddu
dirqama commercial law sana apply gochu qabamiti dimma akkatan nitilalu dimma jarsumma hala nitilalu jira kun bekamada hata umale garu dimma makanayu hala kamin ilalu qaba kanjedu hubanno cimsu hawasta kabeku gochu rattimo ndikenya shora nura barbadamu tabachu qamna wajil qamne akasitti galte okan qawargine ratti hala kamin gutamade makanjedu hasaun wangarida jalqabamunsas wan guddada yaada jedu qaba inni kan bira waay hirmaanna dubartoota wajjineen ol qabate silaka irratti waajechu barbaada ega safu duuda qamna oromoon immo dubartiif iddoos kabaja guddaas qaba labsiin kunis ta imoman nitti yaada kunis hirmaanna dubartoota daf ol qabate wan jedde jedha qaba jechuudha jaarsole filataman dimma kana laaluudhaaf ol qabate jaarsole filataman keessa yoo tiqqaate jechuudhaan ka'a dubartiin tokko akka dirqamaatti jechuudha. Dirqama isaa olis ta'uu kan danda'u ta'uusaati waan ta'eef hirmaannaa dubartootaallee kan hirmaachise ta'uusaa ibsuu barbaadeeni yoon kanuma jedhee naga'a. Marii keenyarraa waan itti hubattaniitu jenneetu abdannaa sagantaa keenya waliin turuudhaan yaadanuu kennuudhaan qeeqa yoo jiraate komentii jiru hundumaa nuuflaachuudhaan wajjin akka turtanis hin jecha qophii keenyarraa kana fakkaata waan nu wajjin turtaniif galatooma torban. Kopi berapa banyak menurut dia nanti, naga antara.